Harka fuunii asham akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB. Qophiin ispoortii FIB keenya guyyaa har'aa jalqabeeti kan jiru. Dhimma ispoortii biyya keessaaf biyya alaa argan irratti kaasnee marii taasisaa kan waliin turu ta'a. Istuudiyoo keessa kasii waliin turu waan jireenyaa dinqisaa fashinaaf darajii ogeeyyii kaameraa keenya Roobsan Dajanee fi Oliyaa Dabadhaasaa waliin ta'uun turtii taasina. Hamma xumura qophii keenyaatiin waliin turaa isiniin jenna. Eessayyuu hin deebina. Ispoortiin FIB turtii taasisu keessatti har'a dhimmoota biyya alaatii argan irratti kan xiyyeeffannu guutummaa guutuutti jijjiirraan taphattoota Awurooppaa dhingiddi galgala halkan keessaa sa'aatii 7 akka dhawaata Itoophiyaatti goolameeti kan jiru. Walumaa galatti taphattoonni 1700 fi 18 kilaboota garaa irratti gara kilaboota garaa garaatti jijjiirameeti kan jiran maallaqni paawundii biiliyoona 4.1 ol jijjiiraa taphattoota ganna kanaaf dhangaleeti kan jiru. Waa'ee kanaa bal'inaan kaasnee kan ilaalaa turre ta'a. Guyyaa dhumaatiin kilaboonni gurguddoo Awurooppaa kilaboota Ingiliz dabartee taphattoota akkam akkamii eessarraati mallatteessifataman kan jedhu kaasnee kan laalu ta'a. Taphoota Piriimiyer Liigii Ingiliz torban kanaatiin torban ja'affaa isaatiin har'a deebi'ee dhufeeti kan jiru. Har'a taphoonni taasifaman jiru, borus tifamii taphoonni taasifaman jiru. Arsenaaliif Manchester United Old Trafford irratti taphni isaa waliin taasisan si'oomnaan eegama. Arsenaal taphoota 5 jalqabaarraati qabxii 15 walitti qabachuun sadarkaa jalqabaa ta'eeti kan jiru. Manchester United taphoota 2 jalqabaa injifatamus taphoota 3 dhiyoo kana taasise 3 injifachuun qabxii 9 sadarkaa 5ffaatti ol dhufeeti kan jiru. Darbii Marsaayidiitiin taphni Evertonii fi Liverpool Goodison Park waliin taasisan eegama. Seeriyaa Xaaliyaaniin taphoonni taasifaman jiru. La Ligaati Baarseloonaan dirree ofiin ala Raamon Sanchez Pizjuan irratti Seviyaa waliin taphni taasisuun eegama. Dhimmoota kana kaasnee waliin ilaalan kan waliin turu ta'a. Nu waliin tura. Eessayyuu hin deebinaas ni jenna. Ashu kam jirra. Torban kee gaarii ture. Torban gaarii ture. Dhimmoota jijjiirraa taphattoota kaasuun jalqabnu har'a dhimma biyya keessaa qabannee dhiyaannee hin qabnu yeroo biraatti deebina. Ammaaf dhimma xiyyeeffannoo argata jedhee filannee dhimmoota jijjiirraa taphattoota ganna kana dhingidda halkan keessa sa'aatii 7tti kan goolame gaafa sana lubbuutti bal'aadhaa jira. Gabaa ho'aa jechuu dandeessa. Gabaa gaafa ayyaanaa beektamti. Gaafa ayyaanaa jala waan hundumti bibbitamu akkasuma taphattoota iddoo qabanitti iddoo rakkina isaaniitti duuchachuuf kilaboonni gabaa ho'aarra turan jechuun ni danda'ama. Inni hoolaa dhabee handaaqoo. Inni hoolaa dhabee handaaqoo. Inni akkuma akkasaatti inni kaan immoo qircaa beektamti. Bakka akkuma akkasaatti bakka isaatti waanuma rakkateetiin bakka buufachaadha kan ture kilaboota baay'eedha bakka qabanitti kana booda gara gabaa jijjiirratti hin deebinu kilaboonni jedhan irree sababa rakkina miidhamaa walii wal qabatee gara gabaatti jijjiirraa gabaatti deebi'anii kilabootarra taphattoota garagarii isaaniitti dabalaniiti kan isaan jedhanii fakkeenya fudhatteef Liverpool bara kana gara gabaa jijjiirratti hin deebi'u jedhamee tilmaamamaa ture ammaan kana sababa taphattoonni sararri gidduu isaarree miidhamaniin wal qabatee akkasuma taphataa tokko garagarii isaaniitti fideetti kan inni jiru innis taphataa sararri gidduu defensive midfielder yookiin holding midfielder taphataa jennu kanaan dura Baarseloonaa keessatti beeknu fi amma Juventus keessa ture Orter Miiloo garagarii isaaniitti fidataniitti kan isaan jiranii inni isaan garagarii isaaniitti fidatanii fi sababni guddaa jedhamee ka'amuu fi jalqaba irratti yoo kaafte miidhamu Thiago Silva fi akkasumallee fiizikaalii fiit ta'uun Nabii Keita taphataan kun garagarii kanatti akka dhufuuf sababa ta'eera jedhamee jettee kaasuu dandeessa. Liverpool miidhama taphattootaatiin keessattuu sarara gidduuratti baay'ee kilaba jeeqamaa jirudha. Waggaa lama dura yaadattoo ta'ee fi Liverpool shaampiyoonii ta'eetu waggaama shaampiyoonii ta'e buleessa. Miidhama taphattootaatiin baay'ee hunkuramaa ture. Isa sana bifa fakkaatuun ammas Jordan Henderson dursaa taphattoota isaanii sarara gidduuratti taphaticha kilabicha gargaaru taphataa kana miidhamaan yeroo dheeraaf tarii taphoota 5 dhufan dorgommii hundumaanuu Piriimiyer Liigii fi Chaampiyoons Liigii dabalatee jira. Liverpooliin tajaajiluudhameeti kan jiru. Oxlade Chamberlain miidhama keessummeesseera. Nabii Keetaa natti caqasuuf yaalii taasisa. Thiago Alcantaraadha taphataan tokko miidhama keessummeesseera jedhamee kan jiru. Innillee dhiyoo kana deebuu danda'a. Yeroo dhiyootti deebi'a taphattoota jedhaman Curtis Jones dabalatee jira. Sababa kanaaf Liverpool taphoota jalqabaa kanarratti immoo taphoota lamarratti qabxii gatuun isaa yaadatama. Ammallee homaan jedhu du'ee badii baatu. Dandamachaa jira. Ammaan kana numaayyuu Eliit fayyadamaadha kan ture taphattoota gurguddattoota kana filannoo jalqabaa keessa galcheet Jurgen Klopp fayyadamaadha kan ture sababa miidhamni gidduuratti baay'ateef jettee kaasuu dandeessa. Faabiiniyoo dabalatee Faabiiniyoon miidhama salphaa haa ta'u malee keessummeessi taphoonni fakkeenyaaf Manchester United waliin taphatan jala darbeetti kan ture Faabiiniyoo dhabuu jechuun immoo sarara gidduuratti akkam akka Liverpool miidhamu kanumaan durayyuu yeroo inni taphoota tokko lama jalaa hafurratti Liverpool akka inni miidhamaa ta'e beekamaadha. Sababni isaa kubbaa holdii godhee waan qabee turuufis kubbaawwan akka
futtoqanii dhufan karaatti qabuuttiinis ga'umsa olaanaa waan argamuuf taphataan kun. Falaasama Jurgen Klopp yoo ilaalte fakkeenyaaf falaasama Jurgen Klopp gegen pireesingii isa beeknu sana jechaadha. Artur Meeloo irratti gaaffii kaasu jiraachuu mala. Taargeetii isaanii jalqabaan ture yookiin immoo karoora isaanii isa jalqabaan ture taphataa kana mallatteessifachuun Artur Meelootiin kan mallatteessifatan guyyaa dhumaatti waan godhan gaafa dhabaniiti. Gaafa ayyaana hoolaa yoo dhabde waan gootu kan dhabduuti ayyaana akkattiin oolu jettee handaaqqoo bitta. Handaaqqoo yookiin handaaqqoon ni beekamchaa. So amma isaa waan isaan godhan kana fakkaata. Amma yoo ilaalte dubbatte Artur Meeloo Baarseloonaa keessatti Shaaviitiin bakka bu'ee odeeffamaa kan ture kanaan dura. Booda gara Juventusitti qaama jijjiirraa Miraaloon Pjanic ta'ee gara Juventus akka jijjiirame yaadatamu bara 2017 fakkaatu dogoggoruu baadheef yeroo sana waan baay'ee odeeffameeti kan ture Shaavii fakkaata akkaataan tapha isaa jedhamee booda irraa Baarseloonaan Juventus dabarsee kenne Juventus keessattis qixa barbaadamu taphataa kan argine. Amma immoo gara Liverpool dhufeeti kan jiru waan fedheef ammamsa tajaajila waan jiru Jurgen Klopp Jude Bellingham'iitiin ture ganna kana guutuu isaa taphatu mallatteeffachuu barbaadaa kan turan Borussia Dortmund taphataa kana gadhiisuuf fedha waan hin qabaanneef Borussia Dortmund marketingidha waan nan hojjetu numaayuu taphattoota yeroo baay'ee filee waan caattiin injifachuurra marketingirra waan ta'eef taphataa kana yoo bara kana tursiise bara dhuftu kilaboonni biraarri dorgomaa ta'anii dhufu. Kanaaf kana keessa fayyadamummaadha kan inni barbaadu. Bara dhuftu yoo kaaftee ilaalte Real Madrid taphataa kanan barbaada jedhameetu ka'aa jira. Akkasumas kilaboonni biraa dorgommii keessa seenuu danda'u. Liverpool matumti isaa deebi'ee dhaquu waan danda'uuf isaan maallaqa argatan kanarratti xiyyeeffannoo waan godhaniif kilaboonni kun kilaboota gurguranidha waan ta'aniif kana waan eeggatan fakkaata isaa of bira tursiisu isaanii. Chelseanis taphattoota guyyaa dhumaatiin kaleessa Denis Zakaariyaa ergisaan Juventus irraa mallatteessifatee kan ture taphataan kun jijjiirraa amajjii darbeetiin Borussia Mönchengladbach ture paawund yuuroo miliyoona 8.6tiin Borussia Mönchengladbach Juventus kan makame Juventus walumaa galatti bara kana taphataa irratti galchii tokko guyyaa jalqabaa gaafa tapha jalqabaa isaa irratti seeriyaatiin lakkoofsee ture kan irratti kubbaa tokko mijeessee kenneeti kan ture Juventus keessatti qixa eegamitti taphataan kun performingooni Mönchengladbach keessatti taphataa ajaa'ibaa akka ture yaadanna garuu maallaqni isaa jijjiirraa maallaqa taphataa kana yuuroo miliyoona 8.6 kan ta'eef iyyuu sababa kontiraan isaa dhumuuf ji'oonni muraasa qofa hafaniif ture tapha yeroo sana kan jirame kaleessa Denis Zakaariyaa taphataa lammii Switzerland taphoota hedduu irratti eenyummaa isaa Mönchengladbach keessatti agarsiisee jijjiirratanii kan jiran. Zakaariyaa irratti yaada tokko kaasuu waan barbaadu ani isaan barbaadanii fi Juventus yeroo gadi gara Juventusitti maliin amajjii irratti leenjisaa Manchester United falaasama gagan pireesingii hordofu jedhaman Ralf Rangnick beekamaadha miti gagan pireesingii iskii warra kalaqeessaati isaan tokkodha jedhamaniiti kan isaan tilmaaman. Inumaayyuu taphataa kana barbaadanii turan gara Manchesteritti fiduuf taphattoota lama barbaadan keessaa richa Denis Zakaariyaasii fi amma taphataa amma Julian Alvarez amma Manchester Citytti galee kana scout godhanii barbaadaa turan. Haa ta'u malee gara Manchesteritti osoo dhufin Denis Zakaariyaas gara Juventusitti imalee yerichuma immoo Manchester Cityn Alvarezin mallatteessifatee achuma tursiise ergisaatiin. Denis Zakariyaasin kan tilmaamtu Ralf Rangnick pireesingii irratti akka isaan yaadarmee qaban beekamaadha. Pireesingii irratti barbaadan taanaan ammas leenjisaan biraa pireesingii hordofu gagan pireesingii waliin yaadarmeen isaa wal qabatee deemu Thomas Tuchel barbaade jechuun taphataan kun pireesingii hammam akka barbaachisaa ta'e ammasumaan kaasuu dandeessaa. Pierre-Emerick Aubameyang taphataa bira Baarseloonaa irraati paawundii miliyoona 12tiin Chelseaatti makameedha. Kaleessa inumaayyuu erga jijjiir mallatteesseeti booda I have unfinished business with Premier League. Premier League keessatti wantoota hojjedhu ta'uu qabuuti otoo hojjetiin deemee waan jiruuf deebi'ee dhufuuf baay'ee gammadee jiree kan jiru torban darbee yaadattoo ta'eef Baarseloonaa keessatti saamtonni mana isaa cabsanii isarratti balaa geessaniiti kan turan mangaagaa sanatti fakkaata rukutanii inumaayyuu maatii isaa fuulduratti turan kan isaan rukutan jedhan. Saamicha irratti gaggeessaniiti kan turan sababni jijjiirraan taphataa kanaa boodatti harkifateefis kana ture dhimma kana wajjin wal qabatee jechaadha. Thomas Tuchel waliin kanaan dura Borussia Dortmund keessatti hojjeteeti kan ture Premier League keessattis wayita tokko waggaa 4 Arsenalii akka ture yaadatama. Mikel Arteetaan sababa taphataa kana hin barbaanneef disiipiliinii gaarii miti waan jedhameef ture gara Baarselonaatti kan deebi'e amma gaa taphataa kana waan ta'eegdu kilaba London isa biraaf mallatteesseeti kan jiru. Thomas Tuchel waliin immoo lagaan lakkoofsaas baay'ee sadii garu. Taphoota 95 Thomas Tuchel jalatti Borussia Dortmund firii taphate irratti galchiiwwan 79 lakkoofseeti kan jiru Pierre-Emerick Aubameyang. Taphataan faallaa Arsenal ta'ee yeroo taphatu maal agarsiisaadha. Hin barbaadamtu jedheeti kan Aubameyang Borussia Dortmund keessatti yeroo Thomas Tuchel waliin
Toomas Tuchel jalatti leenji'aa turetti ga'umsa olaanaa irratti kan argamaa ture. Inumaayyuu sababa kanaan itti fakkaata kan isaan Arsene Wenger gara garii isaaniitti makanii dhimmi amalaa hin ka'a barfatee dhufa wantoonni jedhaman inumaayyuu sababoota amalaa waliin ta'ee fakkeenya ta'uu ta'uu maluuti barfata wantoonni jedhaman hin ka'u garii Gaaboon keessaa sababni itti hirrifamee fi sababoota amala walii wal qabatanii ka'anidha. Garuu Toomas Tuchel yaada tokko kaasanii turan. Inumaayyuu taphattoota an leenjisee keessaatii taphattoota akka hiriyyummaatti waliin ture keessaa inni tokko isa jalqabaati taphataan kun. Isa waliin ammayyuu akka hiriyyummaatti kan waliin ture taphattoota an leenjisee keessaa warra kaan waliin bakkuma jitti waliin leenjifnee adda baana. Garuu isa kana faana hamma ammaattirree akka hiriyyummaatti waliin turre. Baay'ee sosobiriidha taphatichi kolfa kana jaalataa tapha kanas hin jaalata garuu keerlesiidha. Arsenaaliif dursaa taphattoota akka ture yaadatama. Wesley Fofana torban darbee kaasneet kan turre waan fedheefu Chelsea. Waan tokko bicha wanti bitaa namatti galu yoo jiraate taatoo kanaan dura Arsenaal yeroo Arsenaal dhufee lakkoofsa 14 uffatee lakkoofsa Terry Daniel Henrytiin lakkoofsa Daniel Terry Daniel Henryin uffatee taphachaa ture gara Arsenaal erga dhufee akka fudhate beekamaadha. Kubbaa yeroo gara Arsenaal dhufee sanaatiin alla tapha jalqabaa isaatiin footoo yookiin immoo piikcharii footoo keessan harka isaa irratti taatoo kaawwatee ture hojjetatee ture. Amma kana qabatee kilaba London biraaf Chelsea fin taphatamu maal godhanni jedhamu gaafii biraa. Kubbaa miilaa keessatti waan mudatudha. Manchester City Manuel Akanji kaleessa Borussia Dortmund irraatii paawundii miliyoona 15 malateessifateeti kan jiru. Taphataan kun taphataa sarratti isa gidduu akka ta'een beekama. Bara kana gaa Aymeric Laporte Nathan Ake fa'aa sababa miidhama keessummeessaniif Manchester Cityin sararratti saasa baay'ee haphataa akka jiruu fi galchiiwwan lakkoofsuu malee immoo galchiiwwan keessummeessaa akka jiru Manchester City taphoota ciccimoo yookiin mootarii kilaboonni sadarkaa olaanaatti dorgoman nama ammaatti Manchester City mudatan hin jirani. Kilabootuma tilmaamni gadaa injifannoo gadaanaa kennamuuf waliin gaafa taphatullee Newcastle harkatti argiteeta taphoota darban Crystal Palace dabartee galchiiwwan keessummeessa tapha lamatti galchii 5 keessummeesseeti kan ture Manchester Cityin sararratti saasarratti hanqinni jira. Akanji mallatteessifateeti kan jiru taphataa lamiyyaa Switzerland taphataan kun Sporting Director Manchester City Chiki Begiristain kaleessa taphataan kun taphataa nuti barbaadnudha. Taayippii qulqullina taphataa nuti sarratti isaa tokkorraa barbaadnu hunduma qaba. Baay'ee saffisa qaba. Qaamni isaa baay'ee cimaadha. Jabinni qaama isaas gaariidha. Passing range garaagaraatiin kubbaa fagoottis dhiyoottis akka gaariitti dabarsee yeroo dagariisaaf kennuu danda'a. Yeroottisuus dafee counter attack illee akka salphaatti recover gochuu danda'a bakka dhiisee deeme yeroo highline'itiin taphatan waan jedhu kaasee dubbateeti kan jiru. Manchester City waliin wanti wakaaftee jiraate taphataa amma hanga kana taphataa sarara duubaa irratti barbaada jedheen tilmaamuun ture. Garuu sababni isaa Kukuriyaa barbaada kan ture. Kukuriyaan yeroo Chelseatiin hijack jala ta'e Chelsean garagarii isaatti fudhatenas bakka Alexander Zinchenko osoo taphataa hin buusin waan xumuramaa jiruuf xumurame fakkaata. Foddaan jijjiirraa haa ta'u malee bakki isaan itti barbaadan taphataa shanaffaa taphataa sarara gidduu duubaa filannoo shanaffaa godhanii Akanjiitiin garagarii isaaniitti filan jechuun danda'ama. Guardiola waan godhuun beektu baay'ee kireetiivii waan ta'eef. Isuma kana iyyuu gara taphataa biraa iddoo biraatii yookiin immoo garee godaatii fidanii taphataa gahaa gochuu danda'a. Manchester Cityin bara kana yoo kaafte taphattoota sadii qofaa natti fakkaata. Waa'ee Guardiola waan tokko si kaasuuf asitti waggaa 5 dura yeroo gara Manchester Citytti dhufee Fabian Delphitiin Everton keessatti kan beeknu defensive midfielder taphataa sarara gidduu amalatti isaa qabu akka ta'e ture kan beeknu. Gara Manchester Citytti yeroo deemu Benjamin Mendy miidhama keessummeessee baay'ee waan rakkiseef maal gochuutti ka'e taphataa kana gara akka left full backii godhee akka ajaa'ibaatti yeroo itti fayyadamaa ture argineerra. Anyways Guardiolaan kalaqaatiin beekama sababa ta'eef waan inni godhuun beekamu. Arsenaal kaasnee gara dhimmoota keenya biroo taasisnu Douglas Luizitiin Aston Villa irratti mallatteessuu yaalii taasiseeti kan ture. Taphataan kunis push gochaa ture hooggansa Aston Villaatiin akka Arsenaalitti isa gurguraniif baay'ee dhiibbaa taasisaa ture. Garuu dhumarratti isaan hin eeyyamnee fi Aston Villaanis gaaraantii waan hin qabneef taphataa kana dabarsee gurguree taphataa akka bitatu wanti itti gaaraantii ta'uun sababan turreef taphataa kana gurgurree dheengadda tapha Premier League irratti Arsenaal Aston Villa waliin Emirates irratti taphataa sana irratti yaadattooteef galchii 2-1tiin ture kan goolame. Galchii Aston Villaan injifatamuu jalaa hin baraaramne sana kan lakkoofse Douglas Luiz ture. Bakka rogaatii rukutaa rogaa rukutamuu irraatii gara keessatti kallattii yaada rukutee galchii lakkoofsaa yaadatamaa waan fedheef Arsenaal keerlesii waan ta'e fakkaata. Dhiibbaa dhumee taphataa kana garagarii isaatti fidachuuf xiqqoo waan barfate fakkaata. Inumaayyuu taphataan kun jalqaba Liverpool faana ture maqaan isaa kan ture. Amman kana gara dhumaa irratti sa'aatiiwwan dhumaa yookiin immoo guyyoota lamaan dhumaa irratti dhaga'anii Arsenaal waliin maqaan isaa ka'uutti ka'e. Arsenaal xinnoo keerles waan ta'e natti fakkaata. Dhiibbaa dhume osoo ija jabinaatiin naqirate
ta'e taphataa kana carraan inni mallatteessifachuuf qabu olaanaadha jettee kaasuu hin dandeessa ture. Guyyoota 2 yookiin 3 dursee osoo dhaqeera ta'e akkuma kanaan dura kaasaa turres Yuurii Teelimaans waliinis akkasuma yaanni keerles ta'e yookiin immoo suutuma jedhee dhiibbaa dhuumee irratti waan dhaqee taphattoota kana fidachuuf yaalii hin fakkaatu. Yoon argadhees rakkina hin qabu, yoon dhabees rakkina hin qabu waan jedhu fakkaata. Haalumti hojiin isaanii yookiin immoo akkaataan isaan taphattoota yookiin kilaboota kana faana haasawaa taasisan. Toomaas Paartiin amansiisaa miti irra deddeebiitiin miidhama keessummeessa taphataan kun konsistensiin qabu ammumaan iyyuu miidhama keessummeessatti kan jiru taphoota as dhiyoo taasisaa jiru kanarrattis Arsenaalin tajaajilaa jiru. So tiipikaalii taphataa amansiisaa ta'e Toomaas Paartii yoo miidhames Toomaas Paartii yoo jiraates garri seenii Arsenaal sarara gidduu irratti sochii taphaa orkestreet godhu madaala taphaa gara fuulduraatti deemuu fi gara boodaatti deebi'anii taphattoota sarara ittisaa gargaaranii sochii taphaa eeguu kanarratti taphataan tokko isaan barbaachisaa ture Arsenaal milkoofne Manchester United Antoonii guyyaa dhumaatiin kaleessa Karreegaa Niwkaastil Maartiin Dubraafka waliin mallatteessifachuun isaa ifoomeeti kan jiru taphattoonni kunneen tapha iftaan boruu Arsenaal waliin Old Trafford irratti Manchester United suuratti hiriiruu danda'u jedhameeti kan jiru waan fedheef boodarra kaasnaa dhimma jijjiiraa wajjin wal qabatee waan xiqqoo ishee xiyyeeffannoo akka harkise taphataa lammii biyya Senegaal Bamba Dieng taphataa sarara fuulduraati kaleessa Leeds United makama jedhameeti kan ture taphataan kun taphataa Maarseedha. Kontraata waggaa 5 walii mallatteessuuf already bilbilaan oduun isaa dhumeeti kan ture gara eerpoortii yookiis immoo buufata xiyyaaraa Leedsitti balali ufiyyuu qajeeleeti kan ture hojii gaggeessaa olaanaa Leeds United Andrea Radraziniin mataansaa Twitter irratti welcome jedheeti kan ture garuu boodarra taphataan kun gara Niisitti jijjiirameeti kan ture garuu maal jedhee Twitter irratti maal jedhee barreessaa hojii gaggeessaa olaanaa warra Leeds United Andrea Radraziniin akka guyyaa har'aa amanuma isaati guyyaa maraachaati jechuudha nama gaafateeti kan jiru. Fakkeenya tokko si fudhee yoon kaase taphataa maqaa isaa yoon irraan fadharee taphataan Siiviyaa tokko gara Ajax Amsterdam imala jedhamee bakka Antoonii bakka bu'udha jedhameeti taphataan kun ka'ee ture numaayyuu xiyyaara keessa deemee erga magaalaa Amsterdam ga'uuf erga sokkeen booda waliigalteen irra gahameera taphataa kana faana maallaqni Ajax Amsterdam Siiviyaaf kaffalu guutummaan guuttee erga irraan gahamee booda taphataan kun already flight godhee qaataa Amsterdam ga'uu ga'eera. Irra deebi'anii taphataan kun nuufis hin ta'u yookiin immoo maallaqni taphataa kanaaf akka kaffalamu irratti walii galee isan madaalu jechuutiin gaaffii kufaa taasisaa deemu. Mallatteessuuf taphataan kun already Amsterdam qaataa amma ga'uu ga'eettidha. Flight godheera deemeera. Siiviyaa gadhiisee magaalaa biyya Speen gadhiisee Amsterdam Neezerlaand erga qubachuutti ga'eeti wanti kun hin ta'u jedhanii guyyaa 2 duras wanti isaan akkanaa ta'e mudateera. Jijjiiraa bara kana irratti kaasuu dandeenya. Nottingham Forestis kilabni bara kana turtii waggaa 23 booda gara Premier Leaguetti ol guddates taphataa 21ffaasaa kaleessa mallatteessifateeti kan jiru taphataa biyyatti hafee hin jiru baay'een isaanii ilaalte garuu taphattoota ergisaan deemanii fi free agentii ta'an kontraata kilaboota isaanii waliin qabne maallaqa gadaanaatiin kan mallatteessifatan waa'een jijjiiraa taphattoota asumarratti nu haa ga'u. Kabajamtuu daawwattoota televezyiinii FIB hordofaa kan jirtan qophii ispoortii FIBdha. Dhimmoo ispoortii xiyyeeffannoo barbaadan irratti kaasnee marii taasisaa kan jiru. Turtii booda yeroo itti deemnu dhimmoo ispoortii taphoota liigota Awurooppaa dhuma torban kanaatiin taphataman kaasnee kan waliin ilaallu ta'a. Nu waliin tura. Eessa hin deebinaan affeerraa keenya. Ispoortiin FIB akka tuffeetti kan jiru kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB taphoota dhimmoota ispoortii xiyyeeffannoo barbaadan biroo taphoota liigota Awurooppaatti yeroo ceenu Premier Leaguein Ingiliz torban 6ffaa isaatiin deebi'ee dhufeeti kan jiru. Har'a sa'aatii 8:30 irraa kaasuun darbii Marsiisaayidiitiin taphni Evertonii fi Liverpool waliin taasisan eegama. Brentford Leeds United waliin taasisan eegama. Dhimmoota biroos kaasnee ilaalaa kan waliin turu ta'a nu waliin tura. Ashu Premier Leaguein Ingiliz deebi'ee dhufeeti kan jiru torban 6ffaa isaatiin har'a sa'aatii 8:30 irraa kaasuun Goodison Park irratti Everton Liverpoolin keessummeessaa Everton bara kana taphoota 5 jalqabaa taasisee keessaa tapha tokkoyyuu injifannee tapha 3 qixabamu taphoota 2 immoo injifatameeti kan jiru. Lampaardin dhiibbaa jala galcheera jettee kaasuu dandeessa. Lampaard bara kana bara darbes yoo kaaftee ilaalte tapha torbii 37 natti fakkaata kan Premier League keessa turuu isaa mirkaneeffate. Tapha torbii 37 injifateetiin bara kanaan yoo kaaftee taphoota 5 darban kanarraati qabxii 3 qofaadha. Qabxii 15 argachuu qabu keessaati kan argate inumaayyuu ammaan kana dhiibbaan irra gahaa jira jettee kaasuu dandeessa taphataa kan leenjisaa kanarraa. Taphni inni torbee 6ffaatiin
taphatu tapha inumayyuu Merseyside Liverpool faanaaf Liverpool ammaan kana xiqqoo waan kakka'aa jiru fakkaata. Taphoota jalqabaa lamaan qabxii gatee kan eegalee beekamaadha. Liverpoolis ammaan kana garuu gara injifannootti deebi'eera. Inumayyuu torbee shanaffaatiin tapha daqiiqaa dhumaa irratti galcheetiinidha kan injifannoo Newcastle irratti gonfatee kaka'umsa kanaatiin kan garee Frank Lampard Everton argatu. Ammas Frank Lampard dhiibbaa jala waan turu fakkaata. Taphoota gurguddoodha. Taphoota kilaboota gurguddoo waliinidha. Fiksicheriin yookiin immoo gabatee tapha kan Frank Lampard fuulduratti eeggachaa jiran gidduu kan kaaftee yoo ilaalte. Hojii Frank Lampardis baay'ee xulfeesseeti kan jiru. Amma Everton yoo ilaalte identity crisis keessa waan galiin fakkaata. Yaadattootiif baroota 2000 jalqabarraa kaasee David Moyes leenjisaa Everton akka ture yaadatama. Yeroo ammaa kanatti West Ham leenjisaa kan jiran. Yeroo sana Everton kilaboota settled ta'an kilaboota sadarkaa tokkooti amma torbaffaa amma jahaffaatti arginu kilaboota gurguddoo keessaa tokko akka ture yaadatama. Akka gaariitti kilaba sana dorgomaa taasisuu danda'an kan turan. David Moyes Everton gadhiisanii gara Manchester United erga deemanii booda leenjistoota garaagaraa identity garaagaraa falaasama kubbaa miilaa garaagaraa qaban hedduu garaagarachaatti fidanii kan jiran. Ronald Koeman jechuu dandeessaa, Rafa Benitez, Big Sam, Carlo Ancelotti wayita tokko dhufee ture, Marco Silva mataasaa, Frank Lampard dabalatee leenjistoota garaagaraa dhufeeti kan ture. Kanaaf irratti sporting directorii garaagaraa yeroo waggaa ja'an darban keessatti yeroo afur yeroo sadii jiranitti kan jiran Steve Parish dabalatee Marcel Brands yeroo ammaa kanatti Kevin dabalatee jechaadha. Sporting directorii jijjiiraa kan jiran poolisii yookiin immoo qajeelfamni jijjiiraa taphattoota isaanii baay'ee hunkuramaadha kan fakkaatu. Amma yoo ilaalte falaasama literally falaasamatti leenjistoonni garaagaraa darban yoo ilaalte illee fakkeenyaaf Ronald Koeman leenjisaa Cruyffistaa jechuudha. Akkaataan tapha isaanii more of kubbaa possess gochuu irratti xiyyeeffatu isa Barcelonaa fi Ajax keessatti beekamu sana hordofanidha. Big Sam yoo fudhatte immoo long ball kilaba long ball baay'isu leenjisaa baay'ee pragmatic jechuudha. Marco Silva leenjisaa biraa kubbaa miilaa ajaa'ibaa taphatu akka ta'een beekama. Carlo Ancelottiinis typically kubbaa miilaa itti sarara xiyyeeffatu jechuu baatte illee counter attack tapha deebii. Rafa Benitez leenjisaa defensive football taphatudha. Kanaaf illee taphattoonni garaagaraa yeroo dhufan immoo yeroo jijjiiraman fakkeenyaaf taphataa leenjisaan Rafa Benitez garagarichaatti yeroo dhufu taphataa tokko yeroo fidatu Rafa Benitez hin gaggeessu. Amma immoo leenjisaa identity biraa qabu dhufa. Taphataan Rafa Benitez falaasama Rafa Benitez ta'u falaasama leenjisaa biraa seexaanii qacarameef ta'uu dhiisuu mala haala kanaatiin baay'ee rakkachaa kan turan. Yaadna sirriitti xiqqoo waan kaanansi kaasuu barbaadu yeroo Carlo Ancelotti garagarichaatti fidaniitiin as xiqqoo fooyya'insa argisiisanii turan. Haa ta'u malee bara sana inumaayyuu hamma taphoota yoo dogogoruu dhaabaadhi torbee shanaffaa Premier Leagueicha tursaa turan natti fakkaata qabxiiwwan 13tiin James Rodriguez akkasumallee Decore fa'aa fidanii garii fooyya'aa ijaaranii turan. Haa ta'u malee Real Madrid erga leenjisaa kana fudhateetiin as kallattiin kan isaan garagarichaatti fidan Rafa Benitez ture. Rafa Benitez yeroo garagarichaatti fidan sporting directorii kilabichaa waan isaan godhan tokko yoo jiraate naannoo bashannanaatti qarqara galaanaatti otoo bashannaniitiin waan sana mansiin qofa qacaran waan arganii achitti waa achumatti qofa waan haasaanii waan isaan jecha sanaatiin amansiisanii qofa garagarichaatti fidanii leenjisaa taasisanii turan. Inumaayyuu taphoota jalqabaa kan akkas godhusti abbaa qabeenyaa kilabichaati bara 2017 irraa kaasee natti fakkaata. Abbaa qabeenyummaa Everton to'atee kan jiru waan fedheefu Frank Lampard Liverpool waliin leenjisaa ta'ee riikardii gaariin qabu taphoota arfan jalqabaa amma ammaatti taasisee Chelsea waliin yeroo Chelsea leenjisuu dabalatee jechaadha. Taphoota arfaniin injifatameeti kan jiru minimum galchii lamadha kan itti lakkaa'ame. Walumaa galatti taphoota arfan darban irratti Frank Lampard faallaa Liverpool ta'ee leenjisaa ta'ee taphoota taasisee irratti galchii 11dha kan itti lakkaa'ame garee Frank Lamparditti. Kanaaf alatti immoo Mohamed Salaan taphoota darban irratti faallaa Everton ta'uun galchii 4 lakkoofseeti kan jiru. Galchii 4 sana keessaa galchiin 3 kan lakkaa'ame Goodison Park irrattidha. Michael Owen ture taphataa Liverpool duraanii galchii 4 kan lakkoofsuun Goodison Park irratti taphataa kana kan caalu tarii har'a galchii lakkoofse Mo Salaan riikardii kana qooddachuu danda'a. Mee taphoota birootti haa ceenu ashu Brentford Leeds United waliin sa'aatii 11 irraa kaasuun taphatan taasisan eegama. Chelsean derbii Londonii West Ham waliin taphatan taasisan eegama. West Ham ingedda derbii Londoniitiin Tottenham waliin galchii 1-1 kitabamuun yaadatama. Chelsea immoo Southampton waliin taasisee injifannoo Southampton galchii 2-1tiin ture kan goolabame boodarraa ka'uun Southampton ture. Raheem Sterling galchii lakkoofsuun boodarraa ka'uun Southampton injifateeti kan ture.
Newcastle torban darbe Liverpool waliin taphataa isee galchi tokkoof duwwaatiin galchi Alexander Isaac lakkoofsiin dursaa ture boodarra Liverpool galchi wal lama lakkoofsuun injifate har'a immoo sa'aatii 11 irraa kaasuun Crystal Palace garee Patrick Vieira waliin taphataan eegama. Nottingham Forest Manchester City irratti eeggadda galchi itti roobse sa'aatii 11 irraa kaasuun Bournemouth waliin kilaboota muudii wal fakkaataa keessa jiranidha. Kilaboonni lamaanuu ga'umsa yeroo isaanii ilaalte gaarii miti. Tottenham Hotspur sa'aatii 11 irraa kaasuun derbii London boru kilaboonni derbii London lamadha kan jiru. Fulhamitiin kan keessummeessaa staadiyoomii isaa irratti sa'aatii 11 irraa kaasuun Wolverhampton Wanderers Molineux irratti Southampton waliin sa'aatii wal fakkaataa 11 irraa kaasuun taphni isaan taasisan eegama. Aston Villa fi Manchester City sa'aatii 1:30 irraa kaasuun akka kan keenyaatti sa'aatii 7 irraa kaasuun jechaadha. Taphni isaan taasisan eegama. Steven Gerrard dhiibbaa keessa waan seenu fakkaata. Mee xiqqoo ishee dhimma xiyyeeffannoo barbaadu tokko ilaallee gara sagantaa keenya goolabuu dhufnu boru sa'aatii 12:30 irraa kaasuun Manchester United fi Arsenal Old Trafford irratti taphni isaan taasisan eegama. Akka biyya keenyaatti kilaboonni lamaanuu deeggartoota hedduu waan qabaniif biyya keenyaatti akka darbiitti ilaalama taphni kun. Kanaaf irratti immoo leenjistoota seenaa qabeeyyii kilaboota kanneen lamaan duraanii fakkeenya fudhatee ilaalte Sir Alexander Chapman Ferguson fi Arsene Wenger miirri wal dorgommii leenjistoota kana lamaan gidduu ture bara 1990 gara dhumaa fi bara 2000 jalqabaa amma dhumaatti jechaadha. Biyya kana keessatti deeggartoota baay'ee qabaachuu isaaniirraan kan ka'e kilaboonni kunneen lamaan akka darbiitti akka ilaallu nu taasiseeti kan jiru. Bor sa'aatii 12:30 irraa kaasuun taphni isaan eegama. Waa'ee kana waan tokko jennee darbii jalqabuma yeroo tapha kana laalutti ka'an waan darbii natti fakkaatu ture magaalaa tokko keessa yookiin immoo bittaa tokko jala waan jiran natti fakkaatu ture. Sababni isaa kilaboonni kun lamaan wal dorgomaa kan isaan turan dorgommiin isaan gidduutti ture dorgommii olaanaa ture kilaboota leenjistoota kana lamaaniin leenjistoota yericha Premier League England to'atanii jiran kana waan leenji'aniif miirri isaan gidduu jiru tapha irratti ho'aa ture. Taphattoonni walitti bubbu'iinsi waan baay'atu ture stressiin akkasumas waan olaanaa waan tureef waan miirri taphattoota gidduutti mul'atuu fi akkasumas leenjistoota gidduutti mul'atu ture darbii fakkaata ture qabxiif waa wal dorgomanii fakkaata ture. Ammaan kana biyya keenya keessatti akkuma tamma kaasuuf kaate deeggartoota olaanaa kan qaban kilaboota kana lamaan kilaboota kana lamaan gidduutti taphni jiru yoo ta'e Manchester yeroo injifatu deeggartoonni Arsenal yeroo isaan irratti qoosan argitaa yeroo Arsenal akkasuma faallaa waliitiin kilaboota deeggartoota deddeeman garuu gara taphaatti diibnee Manchester United fi Arsenal kan irratti Stamford Bridge irratti tapha isaan taasisan irratti kaafnee waan nuti jennu tokko yoo jiraate Arsenal taphoota shanan darban injifannootiin kan dhufe winning rating isaa percentii 100 jennee kaasuu dandeenya. Akkasumallee winning mentalitiin taphattoonni Arsenal amman kana qaban yoo kaaftee ilaalte Manchester Unitedtiin xiqqoo caalanii argamuu hin danda'u carraan jedhu olaanaadha. Sababni isaa taphoota shanan darban kana guutumaan guutuutti percentii 100 injifatanii waan dhufaniif Manchester United taphoota jalqabaa lamaatiin qabxii gatee taphoota sadii walitti aansiitidha galchi kan lakkoofsi Manchester United taphoota walitti aansa sadan darbanidha kan injifatee qabxii 9 qabaatee sadarkaa shanaffaarratti ammaan argamu. Arsenal qabxii 15tiin sadarkaa tokkoffaarratti kan argamu. Kanaaf winning mentalitiin taphattoota Manchester United xiqqoo kan Manchester taphattoota Arsenalittiin carraan caalamuu olaanaadha jettee waan ati kaaftu ni jiraata. Gara taphattootaatti yeroo si deebi'u Arsenal taphattoota xiqqoo miidhama taphattootaatti mudateetti kan jiru akkuma sila kaasaa turre Thomas Partey, Mohamed Elneny fi Alexander Zinchenko taphattoonni kun taphattoota Arsenal taphattoota jalqaba filannoo jalqabaa irratti gara diriitti seensi taphattoota taphachiisuuf carraa qabudha ture. Haa ta'u malee kana hin milkoofne Manchester United gama isaatiin Manchester United amma xiqqoo paashinii irra kan jiru fakkaata. Dynamic paceidhaanidha kan isaan amma taphachaa jiran tapha DBT'nidha akkaati torbee darbee kaasaa turre. Manchester United tapha Erik ten Hag Ajax Amsterdam keessatti yookiin immoo kilaba Ajax keessatti nutti agarsiisan osoo hin taane taphni isaan amma taphachaa jiran survive gochuuf taphata kilabni kun qabxii waan barbaaduuf qabxii argachuufidha kan isaan taphachaa jiran. Haa dhufu malee bishaan gingilchaatti isa jedhan sanadha. Argamu malee bishaan gingilchaatti isa jedhanidha. Ani isaan barbaadaa jiran amma tapha deebiitiinis ta'e tapha counter attackittiinis ta'e miinsi kamiitiiniyyuu karaa kamiitiiniyyuu qabxii sadiidha kan isaan barbaadaa jiran. Tokko dhiibbaa jaraa of baasuuf jechaadha gama biraatiin. Sababa kana taphni isaan Manchester United fi Arsenal gidduutti Arsenal yoo gidduutti taphatan faallaa walii carraan ta'uuf qabu olaanaadha jettee kaasuu hin dandeessa. Arsenal kubbaa to'atee taphachuutiin Manchester United immoo counter attackiitiin carraan taphachuuf qabu olaanaadha. Arsenal taphootan shanan darban kana kaaftee yoo ilaalte kubbaa qabateeti kan taphatu guutummaan guutuu to'atee miilla isaa jala carraan kubbaan yeroo dheeraa turtu olaanaadha.
Manchester United immoo faallaa kanaati. Garuu leenjisaan kun faallaa kanaati Ajax keessatti faallaa kanaati kan si jechisiisu miti ture. Haa ta'u malee akkuma amma kaafne qabxii waan barbaadaniifidha. Arsenal kaafne yoo ilaalle kilaboota kubbaa qabatanii taphatan waliin hanga ammaatti walitti dhufee hin jiru. Yeroo kilaboonni kubbaa qabatanii Arsenal kubbaa miila isaanii jala tursan Arsenal immoo sochii akkamiitiin yookiin immoo poozishinii akkamiitiin tapha kana to'achuu danda'an jedhamu gaaffii biraadha. Ammaan kana waan nuti beeknu hin jiru. Manchester United immoo faallaa kana kubbaa qabatee taphachuu irratti xiqqoo taphattoonni wal baraa waan hin jirreef sarara gidduu irratti xiqqoo stability waan mul'ate fakkaata. Ammaan kana Casemiro jira, Eriksen jira, akkasumallee Bruno Fernandes, McTominay taphoota darban kan sadan irratti paashiniin agarsiisaa jiru olaanaadha. Dirree keessatti hamma dhumaatti falmachaadha kan inni jiru. Kana walii wal qabsiiftee carraan kaaftu olaanaadha. Garuu sarara fuulduraa irratti xiqqoo Manchester United rakkoo waan xiqqoo qaba yaanni jedhamu ammaan kana waan ka'u fakkaata. Tapha darbe kanarratti yoo kaaftee ilaalte tapha saanduqa piinaalitii opposite box isa jennu kana keessatti saanduqa piinaalitii garee faallaa keessatti taphattoonni sarara fuulduraa carraan isaan kubbaa yeroo baay'ee irra deebitiin tuqaa jiran xiqqaadha. Yoo kaaftee ilaalte Saanchoon kubbaawwan hamma boqonnaatti yoo kaaftee ilaalte 3 ture kan tuqe, Rashford 2, Bruno Fernandes 5. Taphataa lakkoofsa fuulduraa yookiin immoo forward ta'e kan taphachaa jiru Manchester Unitediif Marcus Rashford uumamaatiin kan taphatu sarara qarqararraati ka'ee kubbaa fudhatee gara dirreetti gara gidduutti seenudha. Manchester United karaa kanaa xiqqoo Arsenal caalmaa argata yaanni jedhamus. Antooniin tapha jalqabaasaa Manchester United dirree taphachuu danda'a. Taphni kun Old Trafford kan taasifamu xiqqoo ishee seenaa jiru qabsii waan tokko kaasuuf waan gabaabduu tokko October 24 bara 2004 Arsenal taphoota 49 utuun injifatamin erga imalee booda harka kan kenne Old Trafford irratti ture. Yeroo sana Ruud van Nistelrooy fi Wayne Mark Rooney'n galchii wal lakkoofsaniin jechaadha. Battle of Buffett nuwaayyuu taphattoonni Arsenal injifatamuu isaanii xaaranii Cesc Fabregas kooriidarii irratti piizaa argatee Sir Alex Ferguson itti darbate fuula isaatti akka laambube yaadatama. Seenaa Battle of Buffett or Pizza Gate jedhameeti kan yaadatamu. Arsenal taphoota 5 jalqabaa injifachuun reekoordii haaraa galmeesseeti kan jiru. Tarii Manchester United harka kennaa laata waan jedhu dhimma eegamaadha. Sa'aatii 12:30 irraa kaasuun booru tamsaan. La Ligaatiin Sevilla fi Barcelonaan har'a sa'aatii halkan keessaa sa'aatii 4 irraa kaasuun Ramon Sanchez Pizjuan irratti tamsaan taasisan eegama. Real Madrid Real Betis waliin Santiago Bernabeu tamsaan taasisan eegama. Sa'aatii 11:15 irraa kaasuun taphni kun taasifamu. Real Sociedad Atletico Madrid waliin galgala keessa sa'aatii 1:30 irraa kaasuun taphni taasifamu jira. Serie A yoo ceenu Serie Aatti taphoonni ciccimoo torban kanaa taphoonni xiyyeeffannoo harkisan 2 jiru. Inter Milaanii fi AC Milan darbii Della Madonninaatiin taphni isaan waliin taasisan sa'aatii 1 irraa kaasuun har'a hin eegama. Lazio fi Napoliinis sa'aatii 3:45 irraa kaasuun taphni isaan taasisan eegama. Dhimmoota kana qabxii taphoota galmaa'ee wajjin wal qabatee immoo gaafa wiixataa sagantaa keenyatti irratti qabannee kan deemu ta'a. Har'aaf sagantaa keenya irratti goolabnu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB hordofaa kan turtan qophii ispoortii FIB keenyaa ture. Dhimmoo ispoortii xiyyeeffannoo barbaadan irratti kaasnee marii taasisaa kan ture. Istuudiyoo keessa kan si waliin ture ani jireenyaa dinqisaa fi ashannaa fi darajii ogeeyyii kaameraa keenya Roobsan Dajanee fi Oliyaad Badhaasaa waliin ta'uun turtii taasisneeti kan jiru. Yeroo itti aanu dhimmoota biroo qabannee moltii deemutti nagaan tura. Horaa bulaa deebana.